Insha Allah telegiraama silattuu namni jiru garee usuulaa jalatti haa seenan insha Allah. Ni jalqabnaati namuu insha Allah rabbiin fedhe. Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillahi sallallahu alaihi wasallam amma ba'd. Darsii keenya darsii kitaaba usuulu salaasaadha. Darsii afuraffaati irra jirra irraan tana gargaarsa rabbiitiin insha Allah itti fufna. Itti dhiyaadha. Dhiyoo kana gadi qaraaneeti duuba rabbii kee maaliin beeytaa jennee gaxoofnee hamma takka irraa tuqnee achirratti dhaabne duuba. Duuba gartee bima arafta rabbaka fa'idhaa qiila laka hoggaa siin ja'ame bima arafta rabbaka rabbii kee maaliin beeytaa yoo siin ja'ame rabbii kee maaliin beeyta yoo siin ja'an uumaa isaatiinin isa beekaa mallattoo tokkichummaa isaatiinin isa beeka akkasuma uumaa isaatiinin isa beekaa jenneetiini gartee duuba aayaata quraanaa qaraanee gadi dhufne duuba mallee akkasuma gartee ragaan gartee tokkichummaa rabbiiti irratti qawluhu ta'aalaa jecha rabbii olaanaa taheeti jechuu ragaan mallattoo tokkichummaa rabbiiti irratti nama qajeelchuu keeysarti jecha rabbii olaanaa taheeti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa maal ja'a seeta wa min aayaatihi al-laylu wan-nahaaru wash-shamsu wal-qamaru laa tasjuduu lish-shamsi walaa lil-qamari wasjuduu lillaahi alladhii khalaqahunna in kuntum iyyaahu ta'buduun. Duuba gartee wa min aayaatihi jechuun mallattoo tokkichummaa Rabbiititti nama qajeelchurraahi jee duuba. Mallattoo tokkichummaa Rabbiitirratti nama qajeelchiturraahi. Allaylu jechuun halkanii fi wannahaaru guyyaanis. Allaylu wannahaaru halkanii fi guyyaanis mallattoo tokkichummaa Rabbiititti nama qajeelchurraa isa takka. Maaliif jennaan guyyaa kana kuchiisee ka halkan fidu rabbal aalamiinaa malee hin jiru duuba. Wannahaaru guyyaadha. Wannahaaru jechuun guyyaadha. Wamin aayaatihi mallattoo tokkichummaa rabbiitirraahi mallattoo tokkichummaa rabbiitirraahi allaylu jechuun gartee halkan wannahaaru jechuun guyyaanillee mallattoo tokkichummaa rabbiitirraahi jee duuba. Wamin aayaatihi waan mallattoo tokkichummaa rabbiiti irratti nama qajeelchurraahi allaylu jechuun gartee halkanii fi wannahaaru guyyaanis jee duuba ee rabbi malee ka guyyaa kuchiisee halkan fidu hin jiru ka guyyaa halkan kuchiisee guyyaa fidu hin jiru. Washamsu jechuun aduudhaa fi walqamaru jiininis yaa subhaanallah aduma takkitti tanaatu addunyaa tana guutuudhaaf laalime ka gartee habbaa laman tahin ka ummata tokkoof iftee ummata kaan hin hanqatin aduun tun habbuma takkittii tanaatu dachii rabbii tana guutuuf ifa duuba wamin aayaatihi mallattoo tokkichummaa rabbiititti nama qajeelchurraa jechuu bara ammallee ashamsu aduunis mallattoo tokkichummaa rabbiitirraa gizee fadhe gartee biyyootan takka takka sa'a amma nuuf gartee dukkanaa isaaniif guyyaa godhee baasa garuu aduun habba lamaa mitii beekadhu isiin takkittuma tana yaa subhaanallah tunuu waan gartee tokkichummaa rabbiitirra nama qajeelchaatirraa aduu yoomiyyuu habba takka amma biyyoottan awurooppaatii fi biyyoottan takka takka yoo fudhanne amma sa'aatiin tun isaaniif guyyaadha nuti nuuf halkani kunuu waanuma mallattoo tokkichummaa rabbiitirratti nama agarsiisurra asumatti immas deebii lammaffaa aduun tun yeroo takka rabbul mashriqayni wa rabbul maghribayni yaa bakka biratti Rabbii gartee baha lamaaniitii fi seensa lamaaniitii bakka aduun lamaa aduun itti baatu lameenii fi itti seentu lameeniitii hoggaa juukame. Aduun bakka kana jechuun bakka lamaa baatee lama seente jechuu ija gannaatii fi ija bonaa jechuudha. Gizee bonaa xiqqishoo kana naannoo gartee naannoo kana hundatti imma ganna yoo naannoo kanaa baate gaafa bonaa xiqqishoo naannoo sanitti achi siiti. Wal dhabdi mee laala gaafa gartee Akka gaammaan tana namni magaala galee bakka tana aduun baatee bakka tana seentuun beeyne kana miti gaafa baadiyya dhalannee gurguddannu. Akka waan akkana siqaa deemtuuti gaafa Ee maaliif jennaan yeroo takka achii baati gaafa gartee gannaa laal. Yoo ganna bakka naannoo kanarraa baatee achi dhiite boona xiqqishu naannoo sanirraa baatee akkana siixee dhiite. Sii galee argee jira. rabbii baha lamaaniitii fi dhiyaa lamaanii gizee jiru ija gannaatii fi ija bonaa baana duuba kunis mallattoo tokkichummaa rabbiitirraa ilaala. ومن آياته ملتو tokkichummaa rabbiitirra nama qajeelchurraahi الشمس aduunis والقمر jiininis الشمس والقمر ji'aa fi aduunis mallattoo tokkichummaa rabbiititti nama qajeelchurraa isii takka. الشمس aduudhaa fi والقمر jiininis mallattoo tokkichummaa rabbiititti nama qajeelchurraa isa takka. لا تسجدوا للشمس ولا للقمر لا تسجدوا jechuun hin sujuudina hin sujuudina للشمس aduudhaaf hin sujuudina ولا للقمر jechuun ji'aafillee hin sujuudinaadha. Wasjuduu jechuun sujuuda ey salluu salaataa jechuu bar adda keeysan lafa kaayaa lillaahi rabbiif allazii rabbiin sanuu khalaqahunna jechuun gartee hawaan kana hunda uume maali wanni sun hundi wanni sun hundi maali takka aduudha takka aduudha dachi sami halkanii guyyaa rabbii waan kana hunda uumeef sujuuda in kuntum yoo taatan iyyaahu rabbuma qofa tacbuduuna ka gabbartan yoo taatan in kuntum yoo taatan iyyaahu rabbi bichaa tacbuduuna ka gabbartan yoo taatan rabbuma bichaadhaaf sujuudaa akkana nun jaa rabbiin subhaana wa taalaadha kunuu nama aqlii qabuuf gorsaaf qacoolluma gaya gorsaa fi daliilaaf namni aqlii qabu kanumaa ulaalee tokkichummaa rabbii ni mirkaneessa jechuu warri rabbiin qalbii isaanii hin qollofi yaa rabbi qalbii teenya nuu bani. ومن آياته الليل والنهار ملتو tokkichummaa rabbiitirraahi الليل halkan qucciise guyyaa fiduu والنهار guyyaa qucciise halkan fidulleen akkasuma والشمس والقمر jechuun aduu fi jiinilleen mallattoo tokkichummaa rabbiitirraahi والشمس والقمر aduu fi jiinilleen gartee mallattoo tokkichummaa rabbiitirraahi wasjuduu jechuun sujuudaa lillaahi rabbiif allazii rabbiin sanuu khalaqahunna waan kana hunda uume إن كنتم يوتاتن إياه ربما قفا تعبدون كجبرت يوتاتن ربما قفا جبر عيسما في سجودا وقوله أما اللي جتشم ربي ربي سبحانه وتعالى دا قل قل الله قلته إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى إلى على العرش إن ربكم ربي كيسنبر الله ربي tokkicha isa haqaan gabbaramaa tahe إن ربكم ربي كيسان الله ربي tokkicha isa haqaan gabbaramaa tahe sani الذي ربي سنو خلق السماوات والأرض isa dachii torbanii fi samii torban uume gargaarsa tokkoon maletti dadhabbiin maletti akkasuma gartee ogeessa tokko of gargaarsisuudhaan maletti dadhabbiidhaan maletti kapilaanni siidhaa gartee irratti waliin dhibin ka gartee isallee wanta godhin mee gadi ilaale kanallee mee samii tana utubaa kamtu jala jira samii tana utubaa jala sii kaayee obboleessoo manuma kanaa uumee ilaale hoggaanii fi ol ijaaruu deemtu makasuudhaa jala guurtee guurtee wanta goota sirra jigagaa yookaan makasuu jala guuranii guuranii mee samii bal'oo addunyaa tana guutuuf takkittummaan tun jirtu utubaan tokko jala hin jiru. Haysiniif uume jechuu bar samii bighayri amadin utubaa malee utubaa maletti ka samii isinii uume dachii tanallee akkasuma bal'isee ka isinii uume rabbii samii torban uumee fi dachii torban uume duuba. Inna rabbakum rabbiin keeysan duuba gartee Allahu rabbii tokkicha isaa kan gabbaramaa tahe allazii inni sanuu rabbiin tokkichi gartee dachii fi samii uume ka haqaan gabbaramu sanuu allazii isa khalaqa samaawaati wal arda isa samiiwwan samaawaata jee fide bara samiiwwan torban uume wal arda jechuun gartee dachii torban illee haa uume duuba samaawaata jee gartee jammii godhee fide duuba allazii khalaqa samaawaati jechuun gartee isa samiiwwan torban uumee fi wal arda dachii torban uume duuba fi 6 ayyaamin guyyaa jaha keeysatti qadrii guyyaa jaha jaanii fasaran jarri garayin ta'awiila godhanii Nuti taawwilan goonu. Guyyaa jaha keessatti dachii fi samii ka uume Rabbiin. Maaliif guyyaa jaha keessatti uume jennaan dadhabeeti? Dhibdeeti? Itti ulfaatte? Hara galfate? Noo! Waanni Rabbiin samii torbanii fi dachii torban guyyaa gartee jaha keessatti uumeef akka ilmi namaa arruma lafaa ol kahee fuudhee intalmaa ilmoo naan dhalle jedhee gartee nama waliin dhaabneef obboleessoo. Sii galee? Kana keessa hikmaa jira. Sila Rabbiif uumuun dachii samiidhaa kun fayakuun tahi jennaan numa taate hanga suma. Sii galee? Kanaafuu duuba yaa ilma namaa Rabbiin subhaanahu wa ta'alaadhaa akka nuti gartee arruma fuudhii arra dhalii hin jenneefi arruma firii facaasii galgala ishii taangalii akka hin jenneefi tilmaama akkaataa gartee itti waa dalagan nu barsiisuu kana keessa jira duuba. Hikmaa mee gadi ilaala. Fi sittati ayyaamin guyyaa jaha keessatti ka uume. Thumma eega dachii fi samii uumee irraa raawwatee istawaa cala al-arshi ol tahe Rabbiin arshii isaatirratti ol tahe. Abash jallo akkam jetta duuba Rabbiitu anaatu ol tahe fiin jee Rabbi si haa qajeelchoo qajeelte. Warra Rabbiin qalbii cuqqaale horii. Qaceelloo bira kuttee saawwatu. Qajeeluu baattu duuba hawaasa keenyaan Rabbiin dhamaas na baashe. Ammoo ballaan ballaan yoo jala deeme haa jala deemuu sun. Ulallee ittiin kan nuti duuba. Namni qalbiin bal'aa. Namni qalbiin ballaadhaa kaa. Mee namni aqlii qabu hunuma gartee osoo gartee wanta hin jenneehu gaafa kan duuba gartee sahabticha takka maqaa isaa yaadadhu rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaami. Rabbii meeqa qabda ka gabbartuu jennaan abbaa jaha dachii keessaa hin qabaa tokko gartee samii keessaa hin qabaa jeen. Jaha ka dachii keessaa qabdu san eenyu? Samii dachirraa qabdu eenyu? Tokkichi samii qabdu eenyu jennaan tokkichi samii san yaani Allah isuma tokkicha gartee haqaan dhugaa gabbaramaa ta'e sanii taan barta lafa tanarra jijjiirtu waanuma akka taabotaatii fi kana kanaa jeen duuba. Gizee kana rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaami jahan dachirra jiru san firraa dhiisii jeen tokkicha samii keessa jiru saniif salaatii jeen duuba. Isa sanitti amanii isa gabbarii. Sii galee hanga suma amanii jechuudha. Warra aqlii qabu. Laammee namni kun kiristaana yeroo kana Rabbiin arshii gubbatti ol tahuu isaa hin shakkine yoomuu. Akkasuma gaafa kaan Fir'aawnaan jallaan sunuu ol tahiinsa Rabbi arshiidha irratti hin inkaarre. Ol tahuu Rabbi arshii irratti hin inkaarre Fir'aawnaan. Inni anaan Rabbi ofiin je'e sanuu. Akkam jeetiin inkaarini? Yaa Haamaanu bnili yaa Haamaanu bnili sarahan la'allii axxali'u ilaa ilaahi Muusaa. La'allii ablughu al-asbaab asbaab as-samaawaati wal ardi. Laal. Yaa Haamaan mee qallaa yookaan gartee riqicha fooqii wahii naa jaari. Oliin koraa gama Rabbii Muusaa kanatti. Laal. Rabbiin arshi irratti ol tahuu gartee samii torbanii olitti ol tahuu Fir'aawnaan hin inkaarre. Mee ilaali. Haamaan gabricha ta'e. Haamaan itti aanaa Fir'aawnaati. Jala deemtu Fir'aawnaa san gartee isa sani. Inni nu hin inkaarre jechuudha Fir'aawnaan Rabbiin arshi irratti ol tahuu. Sii galee? Jirri sana iddoo karumsaatti damaan. Ammoo maal siin ja'an habash jalloon ol tahe yoo jenne namaa wajjin wal fakkeessinee namni eenyu arshi irra jiru. Rabbiin ol tahe ifiin jee maali ati Rabbi irra beeytaa? Sii galee ani Abaa Bakri lakkii ati Abaa Bakrii miti namni akka keetii kun gartee Abaa Bakri hojii nama biraati wajjin wal fakkaata. Ati Abdallaa yookaan Jaafar si goonaa. Anaa beekatamoo namaan naa beeka. Atuu akka makluuqaatti. Ee anuu akka makluuqaatitti. Sii galee Akka makluuqaatti atuu si beekata. Manaan qaba. Manni Abaa Bakrii kanaa mi mana kanaa. Manni qalbima mana kanaa wal fakkaataa yoo jedhan. Ee ol tahe ol tahiinsi Rabbi ol tahiinsa isaan male. Hagartee Waan takkatti illee hin fakkaanne duuba. Inna rabbakum rabbiin keessan allazii khalaqa samaawaati wal arda isa dachii torbanii fi samii torban uume. Rabbiin keessan isa haqaan gabbaramaa tahe isa tokkicha isa samiiwwan torbanii fi dachii torban uume duuba. Fi sittati ayyaamin jechuun gartee fi sittati ayyaamin guyyaa jaha keessatti. Summa eeganaa duuba istawaa ol tahe istiwaa yaliiqu bijalaalihi ol tahiinsa gartee guddina isaatiin malu duuba hawaanni takka fakkiidhaa fi gartee wanta itti godhuu hin dandeenye ol tahiinsa isaan malu ol tahe. Alal arshii arshii isaatirratti ol tahee jira. Yughshii jechuun gartee ni hagooga. Yughshii jechuun ni hagooga. Alleylu jechuun halkan ni hagooga. Annahaara guyyaa hagooga. Gizee gartee saatiin isaa dhumte. Ifa kana xiqqoo xiqqoon qabee akka halkan kun dhufee kam godha? Golgolaa dhufaa bara dura. Osuma juujuu dudduatiin si dhufa. Dukkanaa dhufa jechuudha. Yughshii jechuun ni hagooga. Alleylu halkan ni hagooga. Annahaara guyyaa hagooga. Yughshi leyla halkan ni hagooga. Annahaara guyyaa. Yaxlubuhu hafiifan. Yaxlubuhu jechuun gartee halkan kun ni barbaada guyyaa kana hafiifan daddaffiidhatti. Yeroo gartee dukkanaaf deemu kana jechuu duuba. Hatattamatti gartee barbaadaa jee duuba. Yaxlubuhu jechuun ni barbaada hafiifan hatattamatti. Daddafee jechuu. Washamsu wa aduudhaa fi walqamaru jiinilleen. Wannujuumu akkasuma urjiinis musakharaatun jechuun leenjifamtuudha. Yookaan laaffifamtuudha. Bi'amrihii ajaja rabbiitiin. Sii galee? Bi'amrihii ajaja rabbiitiin leenjifamtuudha dachii fi urjiilleen musakharaatun jechuun leenjifamtuudha. Bi'amrihii ajaja rabbiitiin leenjifamtuudha dachii fi aduudhalleen. Akkasuma jiinilleen urjilleen leenjifamtuudha bi'amrihii ajaja rabbiitiin. Ajaja rabbiitiin gartee laaffifamtuudha leenjifamtuudha. Yeroo rabbiin bahi jeen baatee yeroo inni dhaami jeen dhaamte obboleessoo. Si galee gaafa rabbiin badi jeennis ni baddi jechuu inshaallah. Rabbiin warra guyyaa san kasaaruun nun taasisanii. Amiin yaa Rabbi amiin. Bi'amrihii ajaja rabbiitiin alaa dhagiyaa. Guurii gurraa fudhadhaa qalbii teessan as deebisaa dhagiyaa dhaggeeffadhaa. Cal jettaniin tattaa'inaa bachuu bar. Lahuu rabbumaa fi alkhalqu uumaan cuftinuu rabbumaa fi. Lahuu rabbumaaf taatuudha. Al'amru taligaa waa hayyuutu tanuma rabbiiti amriin takka illeenuu. Akkas jechuudha. Lahuu rabbumaa fi alkhalqu uumaan cuftinuu tanuma rabbiiti. Waa hundaa'uu rabbumaatu uumee argamsiise. Dachii samirraa kaasii aduu fi ji'aan deebisii waa hunda uumaa isaa tana hunda isaa uumee argamsiise. Rabbumaa fi gabra taate jechuu uumaan isaa hundinuu. Akkasuma rabbumaatu gartee mootummaa irra qaba uumaa isaa tana hunda. Rabbumaa fi alkhalqu uumaan isaa cufti wal amru. Taligaa waa hundaatu mallee rabbumaaf hin mallee. Taligaa waa hayyuutu lillaahi rabbumaa fi. Tabaarakallaahu jechuun rabbiin qulqullaawee Rabbul caalamiin jechuun rabbii aalama guutuu kana hundaa ka tahe inni. Rabbii aalama kana hundaa ka tahe inni. Tabaarakallaahu rabbiin qulqullaawe. Tabaarakallaahu rabbiin guddate. Tabaarakallaahu khayriin isaa akkaan heddummaatte. Maa wal dhabeettanii gaafa sheekni biraa akkatti isinii fassare sheekha hojii waliin lolina. Akkana hundi ni ta'a tafsiirri isaa. Tabaarakallaahu rabbiin guddate. Tabaarakallaahu rabbiin qulqullaawe. Tabaarakallaahu jechuun gartee rabbiin khayriin isaa akkaan heddummaatte. Rabbul caalamiina rabbii aalama kana hundaa ka tahe inni duuba. Inni rabbii aalama kana guutuudhaa ka tahe jee duuba. Rabbiin keenya gaa rabbiin aalama kana guutuudhaa kami? Isa arshii irratti ol teessani. Rabbi Allah allazii istawaa على العرش. عرش irratti ol tahe san. Habash habakkayyuu jiru san. Habakkayyuu jiru san rabbii kanaa miti. Garuu rabbiin keenya arshi irratti ol tahe mootii waan kana hunda dhuunfatee harka isaatii qabu. Warri rabbiin keenya bootaan qabu ju'a weesh. Haa barbaaddatanii jee kana warri deeme rabbiin isaanii bootaan qabu. Rabbiin keenya nuti rabbiin haaliqni haaliqu samaawaati wal ardiin ka. Hawaa hunda uume kuni ol tahe arshii isaati irratti itti haajamee osoo hin tahin. Hara irra galfachuuf osoo hin tahin. Ol tahiinsa isaan malu ol tahe haa uumaan isaa fakkii itti godhuu hin dandeenye achi keessatti. Warrabbuu rabbiin jee duuba walla baa kitaabni. والرب هو المعبود. والرب ربين رب العالمين كأن سنكا ربي عالم خنا قوتو كأن سوني هو المعبود إني جبر ما دوبا هو إني المعبود جبر ما إسحاق عن جبر ما تهسني دوبا. والدليل قوله تعالى رجان كان الرتي جك ربي أولانا تهدي خمير رتي ربين إسحاق عن جبر ما تهسن إسته الرتي رجان جك ربي أولانا تهدي. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. يا أيها الناس يا إلمان ما اعبدوا ربكم ربي خيسا جبرا ربي خيسا جبرا الذي خلقكم ربي كيسا سنو إسا إسن أومي خيسا جبر تنسنبر ربي كي ربي خيسا جبرا ربي سنو إسا إسن أومي إسا سنة جبرا والذين من قبلكم جتوا والرئيس درات اللي خؤوم يكسم إسن قفامتي لعلكم تتقون يجو ربي صداتون كيسا حقيقة يوخان كيس الرب صدات تنيف جتة لكي تتقون كيس صدات تنيف جتة كيس الرب صدات تنيف جتة لعلكم تتقون يجو كيس الرب صدات تنيف جتة يعني كيس إنجرتي إسا صدات تني إساف أججمتني قالي إسا قوتني waan inni itti isin ajaje daleeydanii tarraa isin dhorka irraa dhorkamtaniif akka isin isa sodaattaniif malee akka isin wasanaa baatanii rabbiin bakka qabu jettanii miti. Akka isin waan biraa gabbartaniifi miti. Inna rabbakum rabbiin keessan Allahu yaa ayyuhan naasu yaa ilmaan namaa ucbuduu rabbakum rabbii keessan gabbaraa. Rabbii keessan gabbaraa alladhii rabbiin sanuu khalaqakum ka isin uume. Rabbii isin uume san gabbara. Rabbii tokkicha gartee si duyda abbaa keetii keessaa si baasee bishaan du'aa sanirraa gadaameessa haatetii keessa walis si qabee achi keessatti gartee daraja darajaadhaan darajaa duraa bishaan dhadhitti eegasii ititaa akka ulaan ulaa shiilchoo foonii achi qaamaa fi waa hunda si qoybeeruu hiisitti afuufee gartee hawaanni biraa ka gartee uumaa uumuu dandeessu san hin jirre isa tokkicha malee rabbii isin uume sana gabbaraa waan biraan gabbarinaa duuba. Akkasuma walladhiina min qablikum rabbii warra isin duraatillee uume la'allakum tattaquuna jechuun akka isin rabbi sodaattaniif jecha. الذي ربي سنو جعل لكم خيسنيف قد جدوا ملا الذي جعل لكم ربي سنو خيسنيف قد مال الأرض دتشي تنفراشا أفتح خيسنيف قد دتشي أكو ما فهتت الرديمته أكو ما فهتت وائر الرجارته أكا فهتت كيس جراته irra nyaattee irra dhuydee aboo maan irra deemte kasiin hin jenne mee ilaal natti ulfaatte kasiin hin jenne rabbiin isa dachii isinii godhe maala Al-arda dachii ka isiniif godhe firaashan afata ka isinii godhe duuba. Wassamaa'a samillee ka isiniif godhe binaa'an jechuun jaarmaa yookaan gombisaa ka isinii godhe. Dachii tanarratti dachii fi samii jidduu gubbaadhaa samiin gombisaa gassii taatee jirti. Ka gartee u'urattee tuftuf jettee bishaan si gadi rooba si gadi yaasne. Ta utubaan jala hin jirre. Utubaadhaan malee ka samii gartee gombisaa isinii godhe manni hundi gombisaa qabaa miti. Samii gombisaa isinii godhe utubaan malatti. Wassamaa'a binaa'an jechuun samillee jaarmaya ka isinii godhe duuba gombisaa. Wa anzala ammallee gartee ka isinii buuse mina samaa'i jechuun gartee duumeeysarraa. Eega samii gartee gombisaa isinii godhe booda wa anzala ka isinii buuse mina samaa'i jechuun gartee duumeeysarraa. Maaliif samii samaa'iin bakka kanaa duumeeysa jaamee fassarama. Samaa jechuun waan inni jaamee dubbifamuuf maal jennaan kullama irtafa'a cuftummaa waan ol fuudhameetu samaa yaamtee yaamamti duuba. Mina samaa jechuun duumeeysarraa ka isiniif buuse maa'an bishaan roobaa ka isinii buuse. Sii galee? Maa'an jechuun bishaan roobaa ka isinii buuse maalirraa duumeeysarraa duuba ka isinii buuse. Duumeessi kun samiidhaa gaditti jira duuba mee waan si ajaa'ibu. Namni xayyaara horee beeku duuba xayyaarri gubbarra ol dabree duumeessa kanaaf jala dhiisee deema. Akkanuma keessa ol kutee dabraa bar duumeessa kanarraa. Fagoo laaltaayyuu. Mee qanqalloo wahii tajalatti walitti qabamee gartee akka bishaan kun tuftuuf jee jalaa gadi yaane ni jira. Mee dandeettii rabbii ilaale. Duumeessuma kana walitti fidee bishaan irraa kan isinii buuse bishaan roobaa. Yaa subhaanallah. Dandeettiin isaa waan ajaa'ibaati duuba. Maa'an bishaan roobaa kan isiniif buusee fa akhraja baase bihii bishaan roobaa saniin. Ka isiniif baase bihii bishaan roobaa saniif mina thamaraati jechuun gartee firiilee adda addaa gartee wantoota nyaatanii ittiin jiraattan ka isinii baase akaakuulee gartee garaagaraa ka isinii baase. Rizqan lakum jechuun gartee isin sooruudhaaf jecha. Isin sooruuf jecha agartee isinii buuse. Ka isiniif buuse rabbiin falaa tajcalu hin godhinaa duuba. Falaa tajcalu jechuun hin godhinaa. Yaa ilmaan namaa. Yaa jinnii fi insi. Lillaahi rabbii kanaa kanaaf bar rabbii kanaaf hin godhinaa. Yaa ilmaan namaa gartee hin godhinaa andaadan shariikan godhinaadhaa. Shariika isaaf hin godhinaa ka gabbartan ka isa cinaa yaammattan. Hin godhatinaa gartee ibaadaa teeysan gartee isuma bichitiif qulqulleeysaa isuma gabbara. Falaa tajcaluu rabbiif hin godhinaa. Falaa tajcaluu jechuun hin godhinaa lillaahi rabbiif hin godhinaa maal andaadan shariika hin godhinaadhaa. Hiriyaa hin godhinaadhaa. Wa antum taclamuuna osoo beeytanii wa antum isin taclamuuna ni beeytanii osoo beeytanii rabbi cinaa waan biraan qabina yaa ilmaan namaa. Naman dhaga'u silatti ilmi namaa mataa kana jajjabaata. Rabbi rahmata nuuf haa godhu duuba. Duuba gartee falaa tajcaluu hin godhinaa lillaahi rabbiif andaadan qindii hiriyaa shariika hin godhinaa. Wa antum isin taclamuuna ni beeytanii osoo beeytanii rabbi cinaa waan biraa hin godhinaadha jee duuba. Rabbiif gartee waan biraa hin godhinaadha. Qaala Ibnu Kathiir Ibnu Kasiir ni jee duuba. Rahimahullahu ta'ala rabbiin rahmata isaaf haa godhu Ibnu Kathiiriif. Maal jee Ibnu Kathiir? الخالق لهذه الأشياء هو المستحق للعبادة. الخالق إني قرتي وما ته لهذه الأشياء يكون قرتي وأنتو تنكن هم ده. المستحق يكون قرتي Haqa godhataan lilcibaadati ibaadaadhaaf duuba. Alkhaaliqu arrabbu jechuudhaaf dura jira. Rabbiin alkhaaliqu isa uumaa tahe lihaadhihi alashiyaa'i arrabbu dura godhadhaaf akka kana. Booda isiniifuu ni gala likkitte. Alkhaaliqu jechuun isa uumaa tahe jechuu rabbiin lihaadhihi alashiyaa'i jechuun gartee wantootan kana hunda maal isin waan dubbachaa gad dhufne qaadachii samii waa hunda ka uumee gad dhufe duuba duumessa rooba waa hedduu dubbannee gad dhufne miti. Wahuwa inni almustahiqu jechuun gartee haqa godhataadha isaatu haqa godhata lilcibaadati ibaadaadhaaf gabbartiidhaaf isaatu gartee haqa godhataadha. Ibaadaa hunda namni haqa godhatu isumaa. Isinii gale kanaafuu isaatu ibaadaa hunda gartee haqa godhataa jee duuba. Ibaadaa isaatu haqa godhataa. Wa anwaa'ul ibaadaa gosa ibaadaati dubbanna jee duuba as keessatti gosa ibaadaa. Ibaada jechuun maali? Gosoottan ibaadaa gartee ittiin rabbi tokkichoomsan as keessatti dubbanna jechuudha. Wa anwaa'ul ibaadati jechuun gosoowwan ibaadaadhaa ti dubbanna as keessatti. Bakka kana keessa gosoowwan ibaadaati gartee dubbanna eenyu namni jechuun jiru? Ibnu Kathiiri. Ibnu Kathiir akkana jee. Allatii gosti sanuu amara Allaahu bihaa ta rabbiin gartee itti ajaje jechuudha. Maal? Akka gartee ittiin na gabbartan jeegaa gartee gosti ibaadaa san gartee uumaa isaa hunda gartee ta rabbiin itti irratti amara Allaahu jechuun ta rabbiin ajaje bihaa isii sanitti. Isiin san mithlul islaami takka fakkii akka islaminaati. Akka islaminaati wal iimaani akka rabbitti amanuudhaati. Akka rabbitti amanuudhaati. Wal ihsaanii akka gartee ihsaanaati tolinaa. Waddu'aa'ii akka rabbi kadhatuudhaati. Akka rabbi kadhatuudhaati. Gosti ibaadaadhaa ta rabbiin itti ajaje sun mithlul islaami akka fakkii isliminnaatii fi wal iimaani akka iimaanaati. Mithlul islaami akka fakkii islaminaati isiin sanuu. Wal iimaani jechuun akka rabbitti amanuuti. Wal ihsaani jechuun gartee akka ihsaanaati. Waminhu gosuma gartee du'aa gosuma ibaadaa tanarraahi Wal isaan tolina. Tolina jechuudha. Arkaanul iimaan, arkaanul islaam, arkaanul iimaan, arkaanul ihsaan inni jiru. Waminhu jechuun gosuma ibaadaatirraa hin mallee. Addu'aa'u rabbi kadhatuun. Wal khawfu rabbi sodaatulleen. Wal khawfu rabbi sodaatuun. Warrajaa'u rabbi kajeeluun. Warrajaa'u rabbi kajeeluun. Wattawakkulu rabbi irratti irkatulleen gosuma ibaadaatirraahi. Isinii galaa jiraa miti? Warragbatu jechuun gartee akkasuma rahmata rabbii kajeeluun ittiin isinii deebi'a rakkoon qabu. Warrahabatu jechuun warragbatu rahmata rabbii kajeeluun jannata rabbii faa kajeeltee yaa rabbi jannata sannaa kan jette. Warrahabatu jechuun gartee akkasuma gartee qixaaxa rabbiirraa gartee baqatuun warrahabatu jechuun akka gartee waan kana likkitti qabadhaa duuba. Ragaa isaati wajjin booda takka takkatti adda baasuu teessan. والخشوع If gadi qabuun khushuucaa fi khashiyaan adda. Wal khushuuca jechuun gartee wal khushuuca wal khashi wal khushuucu of gadi qabuun. Qaati gadi of qabdee deemtuuf rabbuma tokkichaaf jechuu of qaqqabuun boona dhiiftee Ibaadaa isaatii fi waa hundarraa of gadi qabdee of xiqqeessitee mataa kee gadi qabattee rabbii keetiif deemuun of qaqqabuun والخشية khashiyaan sodaachuudha. Rabbi sodaatuun jechuudha. Walkhushuucu jechuun gartee of gadi qabuun walkhashiyatu rabbi sodaatuun gosa ibaadaatirraa kunis walinaabatu gama rabbii deebi'ullee nammaasis. Gama rabbii deebi'uun wal isticaanatu akkasuma rabbi gargaarsifatuun wal isticaanatu rabbi gargaarsifatuun ammalleen wal isticaanatu jechuun ammallee rabbi gargaarsifatuun gosa ibaadaa isin hisaabu jira hubadhu. صح Wal isticaadatu akkasuma rabbiin tiifamuun rabbiin tiifamuun waan sodaatterraa tasii yaachiserraa waan dheeysiturraa rabbiin tiifamuun gosuma wal istighaafatu rabbirra dirmachuu barbaaduun ammallee Rabbi itti famu gartee jamaa cobbeete. Rabbiin tiifamuu jechuun amma acuudhu billaahi mina shayxaani rajiim jettu yaa rabbi siiniin tiifama shayxaana darbamaa ta'erraa akkamii cuqun Itti maganfachuu jira. rabbiin maganfattee tii afaan keenya gaa maganfachuun afaan keenyaa miti rabbiin tiifamuun jechuudha sii galtee waan si dhibe waan si yaachise haa tasi rakkisaa takka fakkeenyaaf gaara takka keessa dheeyiteeti achitti aduun si dhiitee bakka bineen waan si bakka sodaattutti bulta yaa rabbii xiyyaarraan tana najaa na baase makiinaa akka malee fiigu gartee kama toorri isaa caccabaa tokko hortee karaa kana yaa rabbi arra yoo na baaste yaa rabbi hamtuu tana kana jalaa najaa na baase nagaan na galche rakkoo waan takkaatirraa rabbii keetiin tiifamuun sunis gosa ibaadaatirraahi. Isticaadhaa jechuun rabbiin tiifamuun rabbitti maganfatuun jechuudha. Wal istighaafatu rabbirra dirmachuu barbaaduun ammallee. Wal istighaafatu wal istighaafaa wal istighaafatu achirra irraami isticaanaa jechuun rabbi gargaarsifatuudha. Wal istighaafatu jechuun gartee rabbirra gargaarsa barbaaduun wadhabuxu akka waa gorra'uudha. Waa qaltee sadaqaa godhuun akki waa garteeti lubbuu takka rabbiif jecha gorraatee gartee sadaqatuudha. Gosa ibaadaatirraahi waan biraatiif nabiyyii qaluun jinnii qaluun mukaa qaluun qubbii qaluun hin jirtu. Yoo ammoo rabbumaaf jettee qalattee ofii fi maatii tee nyaachiftees haazaa min anwaa'il ibaadaa gosa ibaadaatirraahi. Sii galee qaltee nyaachisuunis gosa ibaadaatirraahi. Wadhabuhu akki ati gartee lubbuu takka waa gorrahuun waa gorrahuu wannadhuru ati qodhaa godhuun akka gartee qodhaa godhuudha. Kunis gosa ibaadaatirraahi. Qodhaa godhuun qodhaa jechuun maali? Yaa rabbii kiyya dhukkubanatti jiru kana yoo narraa kaafte guyyaan fayye nama dhukkubsate yoon arke dhaqeetiin gaafadha. Yaa rabbii kiyya yoo niif ati gartee diin kana na barsiifte anis gartee gaafaan baradhe namaan barsiisa. Yaa rabbii kiyya yoo gartee haqa kiyya kanamarra jiru san naa baafte yataamaa ibeluu saniif hanganaan sadaqadha masgiida rabbiitiif hanganaan kannettee ati qodhaa ofirratti godhuun Beellama rabbi isin irraa. Qodhuma ji'a afaan Oromootti ani hin beeku haa biraa. Kunis gosa ibaadaatirraa rabbiif malee hin taatu. Nabiyyii qodhaa godhuun, awliyaa qodhaa godhuun, mukaa qodhaa godhuun, qabrii qubbii qodhaa godhuun, jinnii insi qodhaa godhuun hin jiru. Bal'inaan tafsiira isaa keessatti itti dhufna. Wagayru dhaalika waanni gartee kana malee jirullee waanni kana malee jiru min anwaa'il ibaadati jechuun gosa ibaadaatirraa. وغير ذلك ملي واني خنا ملي جرو من أنواع العبادة قس عبادات الرا التي إسنسنوا أمر الله بها خربين التي أججسوني Kulluhaa lillaahi ta'aalaa cuftummaan isiitu rabbi olaanaa taheefi jee. Woy waan xiqqaa isaaf ni gad dhufne. Cufti isiidhaatuu rabbumaafi rabbumaaf haqa godhamti. Sii galee? Kulluhuu cuftummaan isiituu lillaahi rabbumaafi. Waddaliilu ragaan kanaa qawluhu ta'aalaa jecha rabbi olaanaa taheeti. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا masaajidni karabbiiti munaasabaa xiqqishoo gatafe asittiin dhaabee isinirraa karabbiiti rabbii waliin gartee hin yaammatinaa waa takka illee hin yaammatinaa masgiidni gartee mana rabbii bakka itti salaatani isin ammoo gartee rabbii wajjiin hin yaammatinaa waa takka illee hin yaammatinaadha jee duuba. Falaa tad'uu jechuun gartee hin yaammatinaa ma'allaahi rabbi waliin ahadan nama takka illee hin yaammatinaadha. Faman sarafa jee duuba namni jijjiire waan kana hunda gosa ibaadaa tana namni jijjiire faman sarafa jechuun namni jijjiire minahaa jechuun gartee gosa ibaadaa tanarraa shay'an waa takka namni jijjiire lighayriillaahi nama rabbiin tahiniif namni jijjiire fahuwa mushrikun kaafirun fahuwa namni sani mushrikuun mushrika ja'ama nama rabbitti waa qindeeysu ja'amee yaamama mushrika namni sani kaafirun namni san kaafira islaamaa miti sii gale kaafiraa fi mushrika je'ee yaamamaa faman sarafa jechuun namni jijjiire minahaa gosa ibaadaa kanarraa shay'an waa takka illee lighayriillaahi nama rabbiin tahiniif fahuwa namni sani mushrikun mushrikaa fi nama rabbiin waa qindeessuu fi kaafirun kaafira ja'amee yaamamaa kaafiraa fi mushrikaa inni duuba inni mushrikaa fi kaafiraa ragaan kanarra jecha rabbi olaanaa ta'eeti waman yad'u ma'a allaahi achi dhaabna insha Allah fahuwa mushrikun kaafirun namni suni kaafiraa fi mushrika ja'amee yaamamaa insha Allah darsii keenya usuulu salaasaa asirratti dhaabnaa warra irraa gartee fayyadamu rabbi nu haa taasisu yaadaa fi muraada keenya rabbi nuuf haa guutu hamtuu takkallee rabbi nurraa haa qabu akkasuma gartee warra gartee waan dubbanne kana hunda rabbiif taasisu waan rabbiin tahiniif gartee hin taasifne rabbi nu haa taasisu ibaadaa hunda gartee warra rabbii qofaaf jecha gartee dalagu rabbi nu haa godhu.